Urijoom raayyaa ittisa biyyaa cimsuun tokkummaa fi olaantummaa seeraa mirkaneessuuf dursii kennamuufii qaba jedhan ajajaan waliigalaa humna waraanaa fi ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Badhaasa Noobeelii nageenyaa kan injifatan barreessaa olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii duraanii Koofi Annaan umrii isaanii ganna 80tti du'an addunyaa kanarraa boqotan. Harka fuunee akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa hamma gara oduu bal'inaan qopheeffanneettiin darbaan bizorqa olaanaatii turtiin keessan waliin haa ta'u. Galmeessi ragaalee bu'uuraa lammiileen mirga heeraan kennameefitti fayyadamanii tajaajila dinagdee akka argatan kan gargaaru waan ta'eef kaayyoon kun akka milkaa'uuf hunduu tumsuu qaba jedhan pirezidaantii Rippaabiliika Dimokiraatawaa Federaalaawaa Itoophiyaa Dr. Mulaatu Tashoomaa. Guyyaan galmeessa ragaalee bu'uuraa biyyoolessaa yeroo jalqabaaf kabajameera. Caalaa Barakaa bal'ina isaa qindeesseera. Guyyaan ejensii galmeessa ragaalee biyyaalessaa Finfinneetti kabajame. Ejensiin kun ragaalee bu'uuraa lammiilee dhaloota du'a fuudhaa fi heeruma galmeessuun hojii ijoosaati. Keessummaan kabajaa saganticha pirezidaantiin federaalawaa dimokiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa Dr. Mulaatu Tashoome galmeessi ragaalee bu'uuraa faayidaa guddaa akka qabu jedhan. Zeegoch higa mangistaayii maftaachuun baagwaabu ndiittaggamu lamaashaal. Faayidaan galmeessa ragaalee bu'uuraa ijoon lammiileen mirga heera mootummaan sirnaan fayyadamuun tajaajila dinagdee fi hawaasummaa karaa guutuun akka argatan gochuufidha. Imaammannii fi tarsiimoon qophaa'e odeeffannoo gahaa akka qabuufis ni gargaara. Gurmaa'insa caaseffama mootummaa bulchiinsa gaarii mirkaneessuu akkasumas tarsiimoo hiyyummaa hir'isuu keessatti odeeffannoo sirrii dhiyeessuuf gargaaras jedhan. እውቅና የሰጣቸውን የዜጎችን መብትና ነጻነት በማክበርና በማስከበር ዳቢሌ ሞቱማስ ተጃጅለ ለሚሊን አከርገተን በከምቲፊ ሄሪከን ከበጁፊ ከበቺሱን ስርኒ ፑልቺንስ አማያ አከዲሪሩ ገርጋራ ፋይዳን ገልሜ ሲረጋሌ ቀብዋን ስርናን ኑበተምኔ ፍየሮ ጀደም ከሰቲ ገልማሄ ሆጂረን ኦሌ ካንጀን ፕሬዝዳንት ዶክተር ሙላቱን ቀሞሌን ዲሚላለቱ ዴገርሰጎቹ አከቀቡስ ዳማን አደምሲ ገልሜ ሲረጋሌ ቡራኩን ቴክኖሎጂ አማያን ዴገርሙ ቀባስ ጀደን አባላንጋ ወሊ ገለ ፌደራላፊ ወልቲ ቀባን መነመሬ ገልሜ ሲረጋሌ ቢያለ ሳቦ ብራኑ ጸጋዬ ገልሜ ሲረጋሌ ቡራ ሙርቴ ሀቀቀቡ ከኑፍ ሙርቴ ሰረጀን የፍትህ አካላት ዘመናዊ ቀልጣፋ የመረጃ አጣቀም ስርዓት እንዲኖራቸው ቃሙሌ ነቃ ስርና ኦዴፈኖ ሰፊሳፊ አመያ አርገተኒ ሙርቴ ስሪፊ ሀቀቀበስ አከከነን ጎቹፊ ጋፊነኙማ ለሚሌ ካራ አመያን አከሚርከናው ገርጋር ከለቲ ማማተ ቢያፊ ኦዴፈኖ ዲሄሰስ ጀረን ኦቦ ብራኑን ዳብሌን ገልሜ ሰረጋሌ ቡራ ሰደርካን ጀረን ገልሜ ከነቲ ገሉን ስርናን ሆጀቹ አከቀበንስ ሁበቺሰን ዳይሬክተር ኦላና ኤጀንሲ ገልሜሳ ረጋሌ ቡራ ፌደራላው ቦያሱ ወልደ ጊዮርጊስ ረጋሌን ቡራ ማደው ደፈኖ ጉድነ ቢያቲፍ ገልቴ ጉዳዳ ጀደን ዳብን ዩኒሴፍ ደገር ሰጎዱ ጭሜ አካይት ሁስ በክሲሴራም ጉያካና ነሞን ረጋሌ ቡራ ገልሜስ ፈተን ወረቃ ረጋ የሱማ ከበጃ ፕሬዝዳንት ዶክተር ሙላቱ ወርካ ፉዳተን ይጅሩም ራያ ተሰብያ ጨምሶን ተኩማ ፊውላንተማ ሴራ ምርከኔሶፍ ዶርሴ ከነሞፊ ቀበጀራን ajajaan waliigalaa humna waraanaa fi ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed raayyaan ittisa biyyaa dhiibbaa siyaasaa kamirraayyuu bilisaa ta'uu akka qabu wayitaa qondaaltota raayyaa ittisa biyyaa eebbisan himaniiru. Gabaasaa tajaajila oduu Itoophiyaatiif Balaayini Aqnaa'u. ministeri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed qondaaltota raayyaa ittisa biyyaa digirii lammaffaa fi dippiloomaadhaan eebbisaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa heera mootummaadhaan hoogganamuun dhiibbaa siyaasaa kamirraayyuu bilisa ta'uudhaan jijjiirama hawaasa dinagdee itti fufsiisuu qaba jedhan haasawaa sirnicha irratti dhiyeessaniin seermaleessummaa bakka tokko tokkotti mul'atus akka dhaabbachuu qabu dubbataniiru. Natsaannatinnaa sir'aat albanyinnat baalamalayyat maran yewaxxaa. ህግና ስርዓትን የማያከብር የመንጋ ፖለቲካ ኢትዮጵያ ውስጥ መቆም ይኖርበታል። ብሊሱማ ፊ ሴረመለሱማ አደባፈጩን ኢትዮጵያ ከሰት ሲያዝን ገሬዳን ትግሪሰና አበቹ ቀባም ሴረቀበሱማ ከራሞቱማ ጅሩ ደደብሲሳ ሚረዱን ፋንካን ጉሉፎም ዮቴ ጭቶረት ፈንጦኑትታም ከናፍ ኦላንቱማ ሴራ ከበይኔ ከበቺሱን ድርቀመለሚውን ዳቲም ራያን ኢትሰብያሞ ኢትጋፍቱማ ደቻ ቀባም ሴረመለሱማ ደበምሲሱን ቶኩማ ቢያ ኤረረቱን ዳይቲክሱን ኤርገመከኘሩን ዳቲም
Motuman Rayan Tisabia Halasia Sabiore Safi Dila Dunya Fana Akatar Kamfatuf Technology Harawan Akagahomu De Garajrachus Dubatani Rum Ebifam Toni Bekum Sasani Milto Wen Hoji Sanif Kodudan Kayurayat Sabiya Akadukum San Damaniru Ministry Mum Ethiopia Doctor Abiy Ahmed Yotadra Mrar Tabab Malakai Hono Andu Professional Takwam Magambat Safartun dandeti loltumma kesa tokudabat sirnak abu ijarudam kanaf warri arre bifamtanis yero garatti gaftumma kesanit debitan bekum soratten qodudan rajaw gumma sanaddedurete akkoratten charra kananisin damun barbadam betallak tigat sirachu inditjemru bezzi wagatami adara lemalet fellegallo Minister Mumme, Dr. Abiy Ahmed, Itamajor Shumi, Wali Galarayet Sabiya, General Sara Mokonen, Wali Tibuin Sabaha Filit Ethiopia, Ti Umameto Achuf, Hoji Milka Ogitanifis, Dink Sifatani Rum, Itamajor Shumin, Wali Galarayet Sabiya, General Sara Mokonen Gamasanin, Jirama Kabiya, Tijuru Tifu Sisu, Kesati, Raya Kanabatus, Horachuf, Hojitamajorajanim. Yes, Jomaro Hagarauna, Tokama Reform, Lamaskat Lindichal. Tumertna Sultana Kahedachin lay sraya misfilgan mohonu aitanal jijiramne akabiyatti jirufi reformi abaticha milkesuf akadanda amuf lenjifi barnota kenyaratti hoji dabalata akka barbadu arginera kanafis rayan ittisabiya kanahubachun barad furra egale qondalto ta kenya versisuf qopajira qondaltoni rayya ittisabiya ebfman dibatokof soddomayotan kanen kessa kudan lamile biya alatim ebfamtoni kunenis wan bratanin hawasafi biyasani akatijajilan himanirum Bokonna kapson oromo ragahe garanjifanno chalu tichesuf karana gan kapsan murtesa tawu qondaltoni dabata demokrata ummatoromo fi addablisumma oromo ifsa walin kennani beksanirum sinabu asrat gabasa dawrta qabam kapson oromo bokonna eddu kes darbe wore gamalubbu kuma kitila egga kapalchi sem boda sadarka karana gatin qapsamun dandamurra gaejira sadarkan qapso oromo arraga ejiru bokonna qapso idanno ittigafatu akka intane dubiman abao obbo tolera adabafim ittigafataman ijarsa badiya dabata demokrata ummata oromo obbo addis waragas kaniman akaddabli summa oromoti motumma dumti jar mota motumma kana morman dufani biyasani kesetti hasosso an isajadun ifatti awami chagode motumma amma kana kanjar mon wogota dera barbada turan kanargame iho kana jechar wogato kwas isakala kesetti galuti ammastana qapso hitando gone male mirgi ummata oromo hinkaba jemum kanjedu hinkam democracy mirgi democracy sochou walabata ani ummata oromo ti yada ofi da barfachu nikaba jaba yote hojirra ni ola yote ni dugo ma yote dirqiti qawwedan ittidiyachu kamla wanjeda mu finjiru jalqabu ma yuan qawwenu kasese sirna motummala motumman kun mirga kenya ege akasittin hojjechu nidande sujere ergi fudate wan qawwe sanatirarranu finjuru jechada qabso nidanno akka amanta kenyatti filenno gari miti ugara kalesa dengad halli ture rakkini ummata kenya raga ture fi dren demokrasi ipachu dukkani kalesa ture sun jarmelin siyasa gara gara qabso idanno akka filenno utti akka fudatani santase sejer bokonna maregenye ngaru qabso karana ga tasisudaf kutanno ciman egame kenyan wanjuruf jarmialen siyasa oromo agenda siyasa qaban karana ga tarkan fachisani walmu wandandanif wahunda olitimu bokonna marega mirati yero tokuman oromo itijabachu qab jarmialen siyasa oromo le wali maryetani strategy siyasa tersimo siyasa sani akajirutite dimmo oromo marati wali galani boqonna ciumsa kana waltaani humna waltaani waljarani waljabesani demu wan qabani fijech qabson hidanno filatama mit qabso hidanno keset walwarana jir qabso hidanno keset walratti ukasu jir qabso hidanno keset walmadesu fi waljesu tujra adem sakana niga garagarumma siyasatin jarmele oromo gidduti kana tuma batanan obbolat obbola jesechu obbolat obbolatti ukasechu da oromo oromo ajese chodakun agala kana nitifu fatanan
oromof oromo gidduti qoqqodinsif garagarummanu mamesun balleta ida amnisammo bilisumma oromo fidu chala oromof fayda fi cheumsa argamsisu chala garadu batti debisu denda sodayedus kamna kanarra kenke garagarumman siyasa jarmiyale oromo giddu juru namakam yu giddu juru bay khara mayyatein bay khara nagatain khara olantumma sira kabajin akata tamni siyasat tabatamun sadarka sanitti demu dendo sirajrata kapsono romo kanamboda ware gamalubbu kapalchisu akankamnef karana gantani maryechun partlem maka oromotin undani sochuan oromo cesufojechu akka qaban durewon daba abaofi dabata demokrata ummata oromo kunnen emanit jiru edyu tanan ilmi oromo kamiyu akajarmat disi akka alat oromo tokotti yutanan lubbun oromo tokko akkan taanetti dhabamuushe yookiin baduusheetiif kan itti gammadu hin jiru. Kan itti gammadu yoo jiraate isa tokkummaa uummata Oromoo, jabina uummata Oromoo, mirgisaa kabajabu uummata Oromoo, nagaan jiraachuu uummata Oromoo kan hin barbaanne qofa. Dogoggorootaa fi hanqinoota kaleessa akka sabaattis nu mudataa turan irraa barachuu kanammoo akkamittiin ceesisuu dandeenya kan jedhu fala waliin dhaadeemu fala waliin kaadeemuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf siyaasni Oromoo ammayyaa'u qaba kana booda. Siyaasni Oromoo siyaasa beekumsaan wal falmuu ta'uu danda'utti irra jiraata. Siyaasa wal cabsuuf wal ajjeesu, siyaasa wal kuffisanii darbuu keessaa bahamuu danda'utti irra jiraata. Demokiraasii dhugaatti cimsa taasifamuu danquuf sochii seeraan alummaa taasifamuu kamiyyuu olaantummaa seeraa kabachiisuun dhaabsiisuuf qindoominaan akka hojjetan dhaabbanni dimokiraataa uummata Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo mirkaneessanii jiru. Sinaabu Asiraat dabalataasaa qindeesseera. Jijjiirama amma Oromiyaafi biyyattii keessatti dhufaa jiru danquuf qaamoleen garagaraa maqaa abaa'oon dalagan akka jiran beekameera. Kun dhaabicha akka bakka hin buune dubbiimaan abaa'oo obbo Toleeraa Adabaa himaniiti jiru. Maqaa isaatiin kan sosso'an ni jiru jiraachuu danda'u baay'ee nama saamuu meeshaa hiikkachiisuu kanneen raawwatan jiraachuu ni mala. Inni kun immoo maqaa adda bilisummaa Oromoo ittiin xureessuun uummata adda bilisummaa Oromoo bulguu fakkeessanii dhiyeessanii uummata baqachiisuuf irraa baqachiisuuf yookiin immoo akka akeeka hamaa tokko qabaatee dhufe fakkeessanii dhiyeessuudhaaf kan hojjetamu jecha. Sana qofa alaabaa qabatanii uummatarraa maallaqa guurrachuu yookiin immoo waraana bilisummaa Oromoof gargaarsa kennina jedhanii kanneen uummatarraa maallaqa guuruu dantaa isaaniirra oolfatan waan akkas akkasiin jiraa jecha. Kanaaf egaa bakkoota garaagaraa keessatti rakkinoonni mul'atanii adda bilisummaa Oromoo ajaja adda bilisummaa Oromootiin yookiin immoo wobootiin kan tahan miti. Maqaa abaa'ootiin lixa Oromiyaatti alseerummaan hojjetamaa jiru qaanessaa akka ta'eef kun atattamaan dhaabbachuu akka qabudha. Itti gaafatamaan ijaarsa baadiyyaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo obbo Addisuu Araggaas kan himan. Dubbiin amma lixa Oromiyaatti deemaa jiru kan araaraan duraatu hin taane araaraan asitti alnamuusummaa fi alseerummaan maqaa waraana bilisummaa Oromiyaatiin keessumaa godina Qeellamoo Wallaggaa Anaalee Baayeetti. Godina Horroo Gudurruu Wallaggaatti akkasumas immoo aanaalee muraasa godina Wallaggaa Bahaatti mul'ataa jiran jiru. Dubbii kan of eeggannoodhaan ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma kabajamuu boo tooleeraansii lakaasanii waan kana raawwataa kan jiru ejjennoon sadarkaa hooggansa adda bilisummaa Oromootti qabatame kana ta'eetu jiru. Ejjennoon saamicha tokko tokko irratti bobba'u sana bira darbee waraanni hidhannoo wajjiniin gara magaalaatti galee magaalaa aanaalee adda addaa keessatti uummata barsiisuuf hidhannoodhaan uummata keessa socho'u milishaarraa hidhannoo hiikkachiisu warroo guduruu iddoo tokko tokkotti immoo amma ganna waan ta'eef manneen barnootaa cufanii waan jiraniif mana barnootaa cabsanii galanii kaampii godhanidhanii haala kanaan deemuun alnamuusummaa fi alseerummaan akkasii mul'ataa jira. Kana rakkina kaleessaarraa hanqina kaleessa uumamirraa barachuu waan qabnuuf teenyee waliin marataa irrachuudha hooggansa adda bilisummaa Oromootiin. Ce'umsa gara dimokiraasii dhugaatti taasifamu danquudhaaf qaamolee garagaraa shiraxaxaa jiran jijjiirama biyyattii keessatti dhufaa jiru danquudhaaf tattaafachaa jiran hojii isaaniirraa akka dhaabbatanii fi olaantummaan seeraa akka kabajamuuf dhaabbilee lamaan ciminaan waliin akka hojjetanis dubbatanii jiru. Seensa waraana bilisummaa Oromoo ta'e kan kana raawwatu
yoo jiraate yoo argame yoo saaxilame tarkaanfiitu irratti fudhatama gama dhaabaatiin isa hansaa qofayyuutu osoo hin taane bakka inni jiru yookiin immoo naannoo inni jiraatu keessattillee waan akkasii jira yoo ta'e maqaa adda bilisummaa oromootiin isa ta'u yookiin immoo maqaa mootummaatiin isa ta'u yakki inni raawwatama yoo ta'e qabanii seeraaf dhiyeessu. Seera maleessummaa fi dubbiin badii akkasii iddoo adda addaatti yeroo mul'atu waliin marannee waan sirreessuu qabnu adeemsaan sirreessu waliigaltee irra gaame sana karaa duubatti hin deebisneef karaa hin gufachiisneen sirreessuu waan qabnuuf dubbii kana obsaan ilaalaa turre. Akkuma amma ibsa dhiyaate irratti immoo dhageenyeen dubbiin fafakkeessanii waraana bilisummaa oromoo fafakkeessanii adeemsa cimumsaa kana gufachiisuuf deemamaa jiru ifatti waan adda bahaa jiruuf. Waraana bilisummaa oromootiin ol qabate sochiin akkasii akka hin jirre hooggansa irraa waan hubanneef al-namusummaa achi keessatti mul'atu leeyoo jiraate hiikuudhaaf kutannoo isaanii waan argineef nuyi ejjennoon keenyaaf hawwiin keenya aarsaa uummatni oromoo waggaa 150 oliif wareegametti kaffalaa ture kun gara seera maleessummaatti gara anaarkiitti ce'e uummatni keenya caba caalu akka hin cabne deebi'ee gabrummaa jalatti akka hin kufne abbaan humnaa barbaade olaantummaa seeraa cabsee uummata keenya akka hin saamne. Abbaan humnaa barbaade olaantummaa seeraa cabsee iddootti nugusa xixinnaa akka hin taane of eeggannoo guddaadhaa fi itti gaafatamummaa keenya olaantummaa seeraa kabachiisuudhaan bahuudhaaf qophaa'ummaa guddaadha kan qabnu. Olaantummaan seeraa kabajamee ijaarsa sirna dimookiraasii babal'isuudhaaf jalqabame cimee akka itti fufuufis abaa'uu fi dhaabbanni dimookiraatawaa uummata Oromoo ciminaan akka hojjetan dureewwan dhaaba kana lammeenii dubbatanii jiru. Dhaabni kun sadarkaa duraatti. Jijjiiramni amma biyya kana keessatti mul'achaa jiru kun akka hin gufanne taasisuudhaaf kan dandeettii isaa kan humna isaa gumaachuudhaaf itti dabalame akka milkaa'u taasisuudhaaf gama keenyaan waan gochuu dandeenyu hunda gochuudhaaf seennee jechaadha. Uummata keessaa kan akkasii raawwatu jira yoo ta'e maqaa adda bilisummaa oromootiin isa ta'u maqaa biraatiin isa seera jira sirna jira kan yakka to'atee murtiif dhiyeessu qaama murtiif dhiyeessu jira poolisii mootummaatti dabarsee kennaa jecha. Olaantummaa seeraa kabachiisuu dhimma kompiroomaayis ta'u waan hin taaneef uummata keenya karaa hirmaachiseen garuu immoo. Dirree siyaasaa bal'isuudhaaf tarkaanfii fudhachaa jirru kana karaa himineen yaada keessa galchinee dubbii bilchinaan ilaalaa garuummoo olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama mootummaati. Kanarratti ejjennoo cimaa qabna. Olaantummaa seeraa kabachiisuuf jabaannee kan hojjennu ta'usaa. Oduun OBN irraa simbira gogguma itti fufetti jira. Ammoo gidduudhaan istuudiyoo keenya magaalaa Finfinnee irraa oduuwwan qophaa'an daawwannee walitti deebina. Agarsumatti siin dabarsaa. Akkam ooltan daawwattoota keenyaa istuudiyoo OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa immoo ani Leensaa Baggalaati. Mootummaan mirgoota namoomaa fi dimokiraasii heera mootummaan mirkanaa'e uummanni dhiibameera jedhee komachaa jiru fooyyessuuf hojjechaa jira jedhan abbaan alangaa waliigalaa federaalaa obbo Biraanuu Tsaggaa'ee. Manni maree gorsaa seeraa fi haqaa seerota tola ooltotaa waldaalee hawaasaa fi shororkeessummaa fooyya'u qabu irratti qaamolee dhimmi ilaallatu waliin mari'atee jira. Abbaa Fayyisaa gabaasa dabalataa qaba. Manni maree gorsaa seeraa fi haqaa erga hundaa'ee baatii lama ta'eera. Miseensonni mana marichaa hayyootaa fi ogeeyyii seeraati. Ergamni mana maree kanaas sirna seeraa fi haqaa fooyyessuuf qo'annoof qorannoo gaggeessuun mootummaa gorsuudha. Yeroo ammaa kana manni marichaa hayyoota seeraa beekamoon seerota dhimmoota garaagaraa irratti ba'an irratti qorannoo gaggeessaa jira jedhan dura taa'an mana maree gorsaa seeraa fi haqaa Piroofeesar Xilahuun Tashoomaa. የዲሞክራሲ ተቋማትንና ተያያዥጎችን የዳኝነት ስርዓትን የወንጀል ፍትህ ስርዓትን Manni maree gorsaa seeraa fi haqaa dhaabbilee dimokiraasii fi seerota kanaan walqabatan sirna abbaa seerummaa sirna seera yakkaa fi siivilii sirna bulchiinsa haqaa fooyyessuuf mootummaa gorsa itti gaafatamummaa nutti kenname baachuufis yeroo ammaa kana hayyoota muuxannoo fi beekumsa qabaniin akkasumas walaba ta'aniin dhimmoota seeraa garaagaraa irratti qorannoo gaggeessaa jirra. Mootummaan mirgoota namoomaaf dimokiraasii heera biyyattii irra jiru daangesseera jechuun hawaasni yeroo adda addaatti komii kanarratti kaasaa jiru seerota farra shororkeessummaa.
dhaabbilee hawaasaa toloo oltota pireesii fi kanneen biroo fooyyessuuf hojjechaa jirra. Manni maree gorsaa seeraaf haqaas dhimma kanarratti qorannoo gadi fagoo taasisuun mootummaaf dhiyeessaa jedhan abbaan alangaa waliigalaa federaalaa obbo Biraanuu Tsaggaa'ee. Bakka mangistuu tarkaanfatuun sabaabinaa dimokiraasii mabtoochiin bamagaddam. Mirgoota namummaa fi dimokiraasii heera mootummaatiin mirkanaa'an daangessuun mirgi lammiilee dhiibamaa jira jechuun hawaasni komachaa kan jiru seerota farra shororkeessummaa waldaalee hawaasaa tola ooltotaa pireesii fi kanneen biroo fooyyessuuf hojjechaa jirra. Manni marii gorsaa seeraa fi haqaas rakkoolee dhaabbilee dimokiraasii fi haqaa adda baasu sagantaalee jijjiirama qopheessuun dhimmoota seeraa fi haqaa irratti ragaalee funaanuun qorannoo gaggeessuun bu'aa isaa mootummaaf dhiyeessu. Manni maree gorsaa seeraaf haqaa seerota waldaalee hawaasaa tola ooltotaa fi farra shororkeessummaa fooyya'u irratti ogeeyyii seeraa fi qaamolee dhimmisaa ilaallatu waliin mari'ateera. Waltajjii marii kanarratti qorannoon mana marichaan gaggeeffame dhiyaateera. Hirmaattonnis yaada galtee ta'u kennaniiru. Biyyoota akka Ugaandaa, Ruwaandaa fi Keeniyaa yoo fudhanne imaammata dhaabbilee tola ooltotaa qabu. Biyyi keenya hanga ammaatti imaammata akkasii waan hin qabneef kunillee itti yaadamuu qaba. Seerri tola ooltotaa fi waldaalee hawaasaa jiru dhiibbaa qaba. Tajaajila hawaasni argachuu qabu daangeessera. Seerri kun akka fooyya'uuf haala kanaan qoratamuun gaariidha. Seeronni tola ooltotaa waldaalee hawaasaa fi farra shororkeessummaa heera biyyattii fi seerota idil addunyaa biyyattiin mallatteessite waliin yommuu ilaalamu hanqina kan qabu ta'uu seeronni tola ooltotaa dandeessisuu caalaa to'annaan kan itti baay'atu ta'uu waltajjii marii kanarratti ibsameera. Qorannoo fi yaanni fooyya'insaa labsii kanarratti dhiyaates qaamoleen dhimmi ilaallatu mariin gabbisuun mootummaaf dhiyaataa jedhameera. Jaarmiyaaleen Oromoo seenaa irraa barachuun dhagaa walitti guuruu irraa tokkummaan waan egeree Oromoof hojjechuun yeroon isaa ammaa jedhan durataan paartii Kongireesii Federaalistii Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa. Kongireesiin Federaalistii Oromoo hayyoota, rogeessitootaa fi miseensota paartichaa waliin marii paanaalii taa'ee jira. Zalaaleen Boruu gabaasa dabalataa qaba. Jijjiiramni yeroo ammaa kana biyyattii keessatti mul'ataa jiru qabsoo uummanni Oromoo wal'utu beefide ta'uu hubachuun gaagama siyaasaa fi dinagdee jalaa uummaticha baasuuf maaltu falaa irratti paartiin Kongireesii Federaalistii Oromoo marii paanaalii hayyoota Oromoo rogeessitootaa fi miseensota dhaabichaa hirmaachise gaggeesseera. Jijjiiramni uummatichi amma barbaadu gama mootummaa qofaan akka galma hin geenye hubachuun namuu hiree ofii akkamiin bahu akka qabu irratti qorannoowwan jajjaboo seenaan qabsoo Oromoo eessaa garamitti sirna federaalizimii fi seera biyyattii akkasumas bara 2006 irraa hanga ammaatti imalli qabsoo Oromoo maal fakkaataa ture kan jedhurratti gaggeeffameera. Seenaan qabsoo Oromoo eessaa garamitti kan jedhurratti qorannoo gabaabaa kan dhiyeessan Piroofeesar Tasammaa Taa'aa seenaa qabsoo biyyattii ijaaruu keessattii fi sirnoota bulchiinsa turan sirreessuu keessatti gaheen Oromoo guddaa osoo ta'ee jiru. Maqaan isaanii dhoksamaa turuu fi Oromoon tokkummaa dhabuun waan isaan malu dhabuu turuu dubbatu. Seenaan hin qoratamne, seenaan hin ukkaamame, warri biyya kanaaf lolee biyya kana dhaabe Patriots warri jedhaman. Maqaan isaanii tokkoyyuu sirriitti seeraan hin barreeffamne. Humni Oromoo kan inni sarbameef immoo qawwee dhabuu irratti iyyuu tokkummaa dhabuudha. Hirmaattonni marichaa kaleessarraa barree har'aaf maaltu falaa irratti waan gaaffii isaaniitti ta'e kan gaafatan yoo ta'u Piroofeesar Tasammaa Taa'aas muuxannoo fi beekumsa qabanirraa gaaffii isaaniif deebii kennaniiru. 1991 carraa argame Oromoon itti fayyaduu dhabinsisa. Not only dhiibbaa diinaa qofa osoo hin ta'in Oromoonumti yuunitii dhumsana igeen dhabuusaati tokko. Kanaafuu har'a'u maaliyyi gorsitu? Oromoon tokko ta'ee fulla'ee Oromoof Oromummaa qabatee biyya Itoophiyaa ittu kana guddisee Horn of Afrikaa keessatti mul'atee jabaatee hin argama. Yoo kanaachi immoo hin tamsa'a. Tamsaanaan waan guddaa tokko dhabe jenereeshinii dhufuuf kan dhiisnee deemnu yaaduun nurra jiranatti fakkaata. Warra saba Amaaraa biratti waa'ee miliik faarsaa waa'ee isaa hammeenyaan kaasinaayi milikiin faarsaa jedhu. Nu biratti immoo Miliik maqaa isaanitti hin kaasinaayi inni nyaapha kootii yan jedhutu mul'ata. Seenaa dhumti dhugaan isaan dardiisaa eeggate isa kamii?
seenaan garuu kallachuuti. History belongs to the victors as well as the victims jedha. Kanaan achi seenaan jedhamu. Kanaafi warra keenyaa wajjin immoo lakkii walii gallaa inni kun darbeera. Waan gaarii hojjete jettanii achi keessanii asitti immoo waan inni gadhee hojjete lafa keenya irra in future kun akka hin taane. Ummanni Oromoo baroota dheeraaf qabsoo gaggeessaa tureen ofiif mo'ee ormaaf carraa laachaa ture kan jiran durataan paartii koongireesii federaalisti Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa jijjiirama amma argaa jirru akkamiin galmaan geenyaa kan jedhuuf mariin kun barbaachisaa ta'uu eeranii hundaa'ol jaarmaaleen Oromoo waan darbe irraa baranii walirratti hojjechuurra waliin akka hojjetaniif ga'ee isaanii baachaa jiraachuus dubbataniiru. Siyaasa qulqulluudhaan walitti dhufuu barbaachisa. Oromoon qulqullummaadhaanii garee boruusaatti garamittan deemaa bilisummaan kun attamitti dhufuu danda'a. Qabsoon keenya attamitti galma gahaa danda'a isa jedhu kana warra dhaabbii lafa qabatanii dhaabbii akkasii warra qaban wajjin hojjechuudhaaf nuti rakkoo hin qabnu. Qaamoleen jijjiirama kana fidan qeerroo fi qarree akkasumas jaarmaaleen siyaasaa miira tasgabbii qabuu fi ilaameen marachuutu irraa eegamaa kan jiran Dr. Mararaan mootummaanis gama isaan balbala mariif saaqe hanga galma ga'utti goola buutu irraa eegamas jedhaniiru. Qabsoon Oromoo kophaa laga galmaan ga'u laga ceesisu. Isa jedhu amantii akkasii hin qabnu karaa isaan saaqaa jiran ba'eessadha. Nuti sammuumna keenyaa hojjechuun nurra jira. Hamma danda'anis jabaatanii adeemanii luka qabnee isaan argisuu hin barbaannu. Isaanis nutti gufuu ta'uu nurra jiru. Egaan daawwattoota keenyaa istuudiyoo OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa oduuwwan galgala kanaaf qopheeffanne xumurree jirra. Kanneen hafaniif immoo adaamattanis hin deebisaa gama kootiin nagaan tura. Walumaa galatti oduu sa'a kanaaf qopheeffannee xumurree jira. Waliin sa'aatii oduutiin oduuwwan biroos dabalannee.